Garuu bakka abdii sitti aaree jiraan vaaruum yoo jettee na gaafate vaay waay jettee yoo na gaafate biyya takka keessa jiraataa ofii hin keetii kaatee na bira artistii ta'an mee kilippii makan kee kana irratti yoo kootu naasee naa jette maal waan maal sara bu'a. Mee maal sara bu'a. Natti hima tanuma tanuma bichaa naaf hima bakka deebii takka naa deebisi. Yoo kootu waliin mee feemasii taane yoo naa jette maaltu sirraata mee maaluma sirraa bu'a. Feemasii nan gootooti ofii feemasii bichaa ta'u aara si duuba naafuu hin argita illee baasee dhufa malee. Yo, hashama harka kan qabdanii jirtanii jaallatamtootaa fi kabajattoota ilmaan Oromoo kan yuutuubii Riidimaan Kush hordoftan akkami nageenya kiyyaa qilleensarra bararaa bararaa isin bira haa jechaatiin jechaadha. So har'allee qabadheetiin waan isin dhufee reaakshiniidha wanta ajaa'ibaa wayii isin qabadheetiin dhufee jira jechaadha. Immoo banneetiin jira naaf obseelleen jechaadha. Wanna banneef immoo jechaadha nu dabbare yuutuubiin. Kana jecha maaliif nu dabbareen sababni isin jechaadha. Saniif jechaadha mee kana guyyaa tokko waan irraa haasinu jira guyyaa tokko waan irraa akka deddeebi'aa sa'aatiin guyyaa rabbii mara dhufneetiin akka duraan isanitti hojjechuu hin dandeenyu maal sa'aatii dhabnee wanni ta'e san tanan mooraal dhabneetiin isinitti barbaada karaa namaan isin tokko barbaada waan baay'ee waan haasa'u barbaadu jira garuu akkana maal isin jedhu mee hin haasofna guyyaa takka irraa haasofna sanumaa fi isinitti barbaadeetiin gin rakkoon kan jiru isin bira jechaadha si bira isii bira isa bira. Isin bira jira. Sanumaaf bannee jechaadha. Har'a garuu wanni tokko wanni das na jedheetu hin jiru jechaadha. Sababa saniitiif dhufe. Maaltu das jedhee dhufe jechuu dandeettan jechaadha. Orraazii shoon beetanii miti jechaadha. Abdii Tayyib Waaqoo artistii ta'ee dhufee jira jechaadha. Artistii maaliiti? Weelliseetiin dhufee jira jechaadha. Inni kan sirba baasee an akkamitti hin baasnee jedhee dhufe. Taatu girisaadha miireen? Hin dhufe bakka akkas jedhee girisuu. Sani mocha mee wallahi sirba ajaa'iba wayii baaseetiin jira abdiin kenna otoo walaa poolitikanyaa ture achi booda kan yuutuubaraa ta'e yuutuubara irraa karaa aartistii amma sirba koonsartii na yaamtan malee jedhaa jira mucaan. Baaseeraa sirba koonsartii na yaamtan malee jedhaara. Immoo sirba kana koonsartii yaa wayii jedha isin madda keessa nuun dhaggeeffannaa chaa waliin react irra goonaa jedha ittiin bohaarraa ittiin bashannanaa rap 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 irraa abdiin kenna jechaadha sirba akkamii akka baase immoo hojiin irratti laalaa fataati jedha itti kennaa koomentii walumaan itti deemna isin jecha ammaa balaas garee kana abdii vum Oraazii Show. Oh, gang, bora. Let's go. Akka leencaatti yoo ati bookftu kan diinni rifattee boocee wal boociftu. Yaa maan! Yaa maan! Dubbii keessi xiiqiidha. Yeroo ramsee abdii isaa wallaahi taatee jirta haga ammaatti jechaadha. Yeah. Yeah. As biratti jechaadha yoo isin hin galle akka raappii kana isin jedhamu jechaadha. Afro beat with rapper ga ga ga. We gotta show you nigga. Boom. Yeah. Gaadidduuf nuur isaa itti ulfaachaa dhufe, hafuura fudhachuuf sodaateetti cufe, sodaateetti cufe, sodaateetti cufe. Akka leencaallee Mee mee bakka sanatti irra deebina. ati bookee Irraa deebinu. waan gubee waan godhan dhabanii kophaa fi gulufuuf of jalaa qabanii bakka beekumsi isaa gahee gahuu dadhabnaan yaada yaadaan mormuun mo'achuu dadhabnaan gaadidduuf nuur isaa. Yaa wallahi kan dhugaatee jechaadha. Bakka beekumsi isaa gahu. Isin yeroo jechaadha beekumsi isaa guddaadha. Jawaarii keenya jechaadha. Akkana fakkaatu sirbuun kan sirbame jawaariif jechaadha. Beekumsi jawaar numarti kennuu yoo beeknu haayidha asii asii miti isin jechaadha. Fagoo irra jira. So bakka isaan gahu waan dadhabaniif hinaafaadhaan nutti kaane jecha. Isin galee jechaadha dubbiin akkasi. Karaa san deemtee jechaadha. Okay. Itti ulfaachaa dhufe, hafuura fudhachuuf sodaateetti cufe, sodaateetti cufe, sodaateetti cufe. Akka leencaallee ati bookiftuu hundiin rifatee booddee wal boochiftuu oolmaaf galanni kee kan naalli toliiru oolantootaatti si galchan yaadiru. Garuu bakka abdii abdii sitti aaree jiraan vaaruum yoo jettee na gaafate vaay waay jettee yoo na gaafate biyya takka keessa jiraataa ofii hin keetii kaatee na bira artistii ta'an mee kilippii makan kee kana irratti yoo kootu naasee naa jette maal waan maal sara bu'a mee maal sara bu'a natti hima tanuma tanuma bicha naaf hima bakka deebii takka naa deebisi yoo kootu waliin mee feemasii taane yoo naa jette maaltu soraata mee maaluma sirraa bu'a feemasii nan gootooti ofii feemasii bichaa ta'u aara si duuba nafu hin argita illee baatee dhufa malee si duuba nafu girrisaan taatu waluma duuba girrisaa dhufa hin dhufa. Goota maqaa keetiin sabni bahee galuu silaa kanaa miti Yaa. galanni siif maluu Dhugaa. Humnaatti baatte sun si baachuu dadhabee harkatti nyaachifte si nyaachuu jalqabee faayidaa uummata koo dabarsee gurguruu ulee ormaa ta'ee saba koo gurguruu waan jetteefi malee maal qabdamee badii gatii namaan beektu gadheen namaa gadii gadheen namaa gadii gatii. Aboo bakka. Gatii namaa hin beektu gadheen namaa gadi. Yaa maan. Kana bicha pointi dhibba takka sii kenneera. Serious kan dhugaa naa taate maaliifi wanni mara keessa jira jechoonni isaa marti isaa jechuudha jechoota haa ta'anii baay'ee kan nama duudhaa abdii wanni ati asirratti wanni taate jechaadha. Jas nama jedha bakka akkaataan itti barreeffameetiin jecha wanni barreeffame wanna dhugaati bakka wanna diiba dhugaadha. Somni takka keessa hin jiraanne dhugaa bichaadha mucaan. Somnummaa takka illee keessa hin jiru. Sooxanii keessa hin argita waan inni sirbu keessa jira sirba. So Namaa gadi akka leencaallee ati bookiftuu kan diinni rifatee booddee wal boochiftuu oolmaaf galanni kee kan galli toojiru oolantootaatti si galchan yaadiru. Kalsiin kufaa ka'ee harka kee qabatee gufuu sitti ta'us waan kalee dagatee Maandeellaa Oromoo hidhaatti dhiisanii akkamiin boqotuu akkamiin ciisanii diina kokkee qabnee akka funuunutti boolla buute sana hanga si fuunutti qabsoo finiinsinaan diinni ni diigama Maandeellaan Oromoo goonni ni hiikama abbaa qeerroof qarree dachaa nu guddisee sansalataan hidhee harka isaa luqqisee waan goone godheen itti bahus ragaan hanga Oromoon jiru hin jiraattu nagaan hin jiraattu nagaan hin jiraattu nagaan akka leencaa wow. Wow abdii serious. Anu gana amma seeraan dhaggeeffataa dha waan kana. rifatee booddee wal boochiftuu oolmaaf galanni kee kan galli toojiru oolantootaatti si galchan yaadiru oolmaaf galanni kee kan galli toojiru oolantootaatti si galchan yaadiru. Wow, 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 harki serious, serious. Si dhahee jira bakka akka awwaalaatiif osoo hin taane akka nama keessa jirutti hojjette waan kana jechaadha. Isaaf sirbi kun sirba awwaala lammaffaa na fakkaataa tokkollee duraan awwaala tokko baaseera garuu sun akkasitti waan hin ta'in. Kanarratti garuu baay'ee waan dasna godhuu fi wanta dhugaa ta'e fiddeetiin dhuftee Abdii kenna wanti ati amma asirra hojjetu kun jechaadha. Sobni takka illee keessa hin jirtu haa dubbachuu jechaadha. Dhugaa jirtu bicha akkana lafa keettee kanaaf baay'ee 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 si dinqisiifadheera kara kiyyaan. Ammallee jechaadha more akka ati dhuftuun kanicha sun taane si galee raamchaadha wanta garaagaraatiin. Ati ammoo akkaataan itti dhuftu kun bareedaadha. Kana caalaa immoo more wantoonni tokko tokko wantoonni irraa hidhatanillee hin jira garuu haa ta'u bareeda. Bakka bareedaadha waan bareedaadha immoo jechaadha. Kana caalaati immoo namni tokko otoo waan tokko hojjetu wanta ta'an immoo san caaluuf dhufaa kan ta'an immoo san caaluuf dhufaa akkasitti san caalaa san caalaa akka dhuftu immoo abdii guddaa qabna. Garuu akkasitti ani akkamitti deemasii ofii bichaan bira taate ani deemasii nan godhe. Awwala poolitikaan dhuftee si dhiisne ishee awwala poolitikaa nyaatattee taate si dhiisne. Eegasi dhuftee yuutuubii baratte si dhiisne sanillee yuutuubara taate dhufte. Amma immoo weel Taa'ee kaa shukurii fa'aa si dhiisu amma karaa shukurii fa'aati yoo dhuftee akka ma taa'ee warra Awurooppaa keessa jiru Abdii Fadis fa'aatti nimtanii isin oota amma isin bara artist ta'aa rumsaamu taa'atti maa malee maal taatan si jira artoonni keessa wal gaya Abdii Fadis waan sanii inni dhufee achi booda jedha jechaan kana maraa dhuftee jirta. Waaw, karaa bareeda keessa deemtee ni dhuftee amma wanni si hafe iyyuu hin jiru jechaadha si gara jechaadha wanni si hafe maaltu jira karaa Jawaar fa'aa illee bakka sana awwaala xuuxee dhufte rakka. Waanuma si hafee hin jiru bakka fixee taati. Walla fixee jirta. Oromoo viyuun isaa akkuma 30 keessa jira. 100,000 ta'u haasee sun biyaansi biyaansi waan biraa jedhamnu miliyoona taatu. Kadhataniitu isin kadhannu malee yoo fiddaniini. Mee 100,000 seensaa waan biraa dhiisaatiin 100,000 keessa mana 100,000 keessa isaa isin jedha. Waan bareeda hojjettee Abdii kiyya isin marti keessanuu deemaa Orraazii shoo jajjabeessaanii wantoota marayyuu isin dhufaa. Karaa poolitikaa yoo ta'e tokkoffaarra jira. Karaa yuutuubii wantoota garaagaraa reakshinii piraankii nama godhuudhaan amma immoo dhufe kunoo weellis dhufeetiin dhufeera jechaadha. Anillee mee qoonqa kiyya kana immoo koraan isin garam caalaa akka takka takka jechaadha. Anillee dhufu malee hin taane yuutuubaroonni marti yoo akka dandeettanii reakshinii yeroo hojjedhaa fi jajjabeessaanii wal haa jabeessinu wal malee maal qabnaa isinin jedha. Ana Riidiimaa gang yookaan Riidiimaa kuush isinin jecha. We can do it, why not? Why not? We cannot do it. We can do it. You know what I'm saying? That is our what? Our future. Our future. Saniifuu akka sanatti tole abdii qabna abdii kenna baay'ee nu boonsitee jirta galatoomaatillee isinillee galatoomaa ulfaadhaa haga waan biraatti walitti deemnutti nagarra nuu turaa isin jecha nagarra naa turaa guyyaa guyyaa gaarii torbee torbee gaaffii halkan halkan gaarii isin jecha haga viidiyoo biraatti walitti deemnutti iskee iskee bam bam vum.